Tole egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota tiktaakii kiyyaa akkam jirtu? Ani nagaa kootii galanni kiristoosiif haa ta'u. Egaa galanni waaqayyoo kan samii fi lafa uumeef haa ta'u jechuudha. Amiin. Egaa samoona kana argitanii jirtu. Fuula tiktookii kiyyaa irratti viidiyoo poostii gochaa kanan ture. Egaa obboleessa keenya Daawit Tashoomiidhaaf qarshii walitti guuratii turre. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Egaa milkoofnee jirra. Baay'ee gammadee tanan jira. Kanaafis immoo jechuudha. Egaa guyyaa 5 guyyaa 6 kana keessatti qarshii miiliyoona 5,500 walitti guurreetu jirra. Kanaafis immoo waaqayyoof galanni haa ta'u jechuudha. Hanga nuyi yaanne caala waaqayyo baay'isee nuuf kennee jira jechuudha. Kanaafis immoo namoonni qarshii takkorraa kaastanii hanga qarshii 10,500 isaa ol akkasitti hirmaachuudhaan haati kun maaliif boochi, mucaan kun maaliif dhukkubsata, otoo ni jirru, otoo ni maddii jirru jettanii egaa waamicha haadhasaa, waamicha armeesaa kan boo'icha armeesaa kan agartanii hundumti keessaniyyuu kan qabdanirraa kaastanii kan nuuf kennitaniif waaqayyo gatii keessan waaqayyo isinii haa deebisu. Eebbasaa eebba hin dhumne eebba bara baraa siniif haa kennu. Gatii lubbuu jireenya bara baraa isa hin dhumne siniif haa taasisu jechuudha waaqayyo. Dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee gammadee tanan jira. Akka nama maatii kana beekutti, akka nama maatii kana waliin jiraate nama tokkootti baay'ee keessi koo gammadee jira. Baay'ee natti tolee jira jechuudha. Kanaafiyyuu waaqayyoof galanni haa ta'u. Xiqqaate baay'ate guddaa xiqqaa otoo hin jedhin karaarra dhaabbattanii qarshii kana namoota adda addaa kadhachuudhaan ijoolleen waliin barattan, ijoolleen naannoo tokkotti guddattan, namoonni naannoo mugar keessattuu baay'ee kabaja guddaatu natti dhaga'ame jechuudha. Bagan nama mugartee jedhee baay'ee gammadee tanan jira jechuudha. Kanaafis gammachuun kiyya immoo hangana hin jedhamu. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Kan nu milkeessif, kan nu jalqabsiise, kan nu xumursiise waaqayyoof galanni haa ta'u. Ijoolleen akkasumas laayivii irra taa'uudhaan akkasumas kennaa kennuudhaan nu faana guyyaa 6 kana dhaabachaa turtan isiniif waaqayyo gammachuu bara baraa isiniif haa kennu. Gadda hamaa gadda akkanaa mana keessan waaqayyo hin seessisinii. Baay'ee natti tolee jira. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Egaa kana caala immoo gammachuun guddaa itti gammannee waaqayyoon keenya ittiin galateeffannu gaafa inni deemee yaallamee kaleen kun milkaa'ee fi nagaan deebi'ee nu gidduutti argame immoo gammachuu kana caalatiin immoo waaqayyoon keenya akka galateeffannuuf abdii guddaan waaqayyoo irraa qaba jechuudha. Waaqayyoof wanti dadhabamuuf hin jiru. Nuti maqaa isaa amannee isa qabannee eegallee jirra. Waaqayyos immoo guyyaa muraasa keessatti egaa inni sanbattamaarii qulqulluu Rufaa'ilii ture jechuudha. Daa'ummaa isaatirraa kaasee bara 2003 irraa kaasee tanan maatii kana kanan beekaa ture jechuudha. Kanaafuu nan beekan ture yeroo isaan obboleessa isaa faana mana amantaa deemee sanbata timirti beetii keessatti yeroo tajaajilaatii turan ija kootiin nan beeka argeen ture waan ta'eef Rufaa'iliin kadhannaa isaa dhagee boo'icha haadha isaa waaqayyoon dhagee akkasumas obboleewwan isaa maatii isaa hunduu waaqayyoon dhagee egaa deebii nu deebiseetu jira. Nu jalqabsiisee jira. Qarshii kana egaa gargaarsa waaqayyootiin walitti guurreetu jirra. Kanaaf immoo deemee gaafa yaallameetu dhufe viidiyoo kana caala gammachuu viidiyoo galataa akka hojjennu waaqayyoorraa abdiin qaba. Baay'ee gammadee tanan jira. Dhugaa dubbachuudhaaf haasa'uun baay'ee natti ulfaachatee jira jechuudha. Innaa waaqayyoof galanni haa ta'u. Dhugaa dubbachuudhaaf mucaan kun umurii isaa umurii xinnaa kanarratti dhibeen amma na ga'u dhibeen amma na ulfaatu dhibamuu isaatiin baay'ee gadda guddaatu natti dhaga'ame. Waaqayyo immoo egaa nan dhibamsiisin hin jedhamu na fayyisi jedhama malee. Kanaafiyyuu waaqayyoof galanni haa ta'u. Baay'ee gammadee tanan jira. Kaleessa amma halkan sa'aatii akka biyya ani jiruutitti akka Dubaayitti amma sa'aatii 9:00 homaa irreeba yoo rafneen ture jechuudha. Gammachuurraan kan ka'e akka Itoophiyaatti immoo amma sa'aatii 8:00 hanga 9:00 ture jechuudha. Baay'een gammadee
guyyaa gammachuu isaanii kana isaan gidduutti otoon argamee kabajee baay'ee natti tolaa ture. Garuu homaa rakkina hin qabu, bakka jirutti gammadee tanan jira. Akka nama tokkootitti, akka nama harmee isaa beekutti, akka nama maatii kana wajjin hin jiraatetti gammachuu guddaatu natti dhaga'amee jira. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Egaa milkeessan Waaqayyoodha. Dhuma keenya immoo nuu bareessee daawwiyyee koo nagaan deemtee akkamamtee akka dhuftu egaa abdiin qaba. Onlaayinii irra gastiirra seenee isaan dubbisuu hin dandeenye bilbili kiyya neetworkiin baay'ee na rakkisaati ture. Kanaafis immoo baay'ee gammadee tanan jira yeeshiyyeetiyya. Baga Waaqayyoo boo'icha keessii xuruursee baga Waaqayyoo kadhannaa kee dhaga'ee egaa qarshiin kun walitti guurrame guutee akka inni deeme yaallamee too dhufu misiraachuu kana baga dhageessisiin jira. Baay'ee gammadee tanan jira. Baay'ee natti toleetu jira. Egaa dubbachuudhaan dadhabaa tanan jira. Dhiifama biratti si fuulduratti bu'uun barbaadu. Kanaafuu immoo Waaqayyoof galanni haa ta'u. Waaqayyo nagaan egaa anis gara biyya kootti galee dhufee sinan gaafadha. Kanaafiyyuu galanni Waaqayyoof haa ta'u. Warreen qarshii takkarraa kaastanii hanga kumaatamaatiin warreen hirmaattan Waaqayyo egaa sin haa eebbisu. Waaqayyo sin haa kennu. Ani hangana jedhee waa'ee keessan ibsuu hin danda'u. Jaalalli kabaja maatii kanaaf qabdan, kabaja mucaa kanaaf qabdan tokkummaa keenya agarsiisnee jirra. Egaa guyyaa 5 keessatti qarshii amma naga'u kana walitti guurree jirra. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Egaa viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti turtii gaarii baay'ee of qabaatan jira. Baay'ee natti ulfaate jechuudha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Galanni Waaqayyo immoo egaa kanarra gammachuu guutumaan guututti xumuree inni nagaan deemee nu yaallamee akka dhufu hundumti keessanii kadhannaadhaan isa yaadadhaa jechuudha. Baay'ee sin jaaladha. Guddaa galatoomadha. Kan baastaniif Waaqayyo isiniif haa kennu. Baay'ee sin jaaladha. Ulfaadhaa. Horaa bulaa. Nu jiraadhaa. Waaqayyo isin haa eebbisu. Galatooma.